Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiini Itoophiyaa irraa oduu saatii kana waliin aan taaddasa tarrafati hanga xumuraatti nu waliin tura. Oduu jalqabaatiin raawwiin gama gama waajjiraalee ministerootaa waajjira ministeera muummeettii gaggeeffameera. Gama gama raawwii kanarratti ministeerri muummee Abiyyi Ahmed kan hirmaatan yommuu ta'u, ministeroonnis raawwii bara bajataa 2013 raawwatan dhiyeessaniiru. Gabaasa isaaniitiinis hojiilee bara bajatichaa karoorfamanii fi kanneen hojiitti hiikkaman dhiyeessaniiru. Karoorawwan osoo hin milkaa'in hafanis maaliif akka hin milkoofne gabaasa dhiyaate irratti hirameera. Ministeroonni hunduu bara bajataa 2014ttis raawwii daran caalmaa qabu galmeessuuf hojii eegaluu isaanii gama gama raawwii kanarratti ibsaniiru. Bara bajataa 2013tti oomishni qonnaa kumtaalli miliyoona 300 fi miliyoona 40 ol argamuusaa ministeerri qonnaa Umar Huseen himan. Ministeerri maallaqaa Ahmed Shiidee gama isaaniitiin hojiin gama sassaabbii galii biyya keessaan hojjetamee milkaa'aa ta'uu dubbatanii jiru. Gama gamni waggaa waajjiraalee ministerootaa har'aa waajjira ministeera muummeetti gaggeeffamee jira. Awwal Huseen dabalata qaba. Gamaa gama raawwii waggaa waajjira ministeera muummeetti raawwatame kanaan waajjiraalee ministeera raawwii jajjabeessaa galmeessan jedhaman keessaa inni tokko ministeera qonnaati. ETV wajjin turtii kan taasisan ministeerri qonnaa Umar Huseen bara bajataa 2013 rakkooleen akka jijjirama qilleensaa fi weerarri hoomaa hawaannisaa gufuuwwan damee qonnaa ta'uu eeran. Ta'us gufuulee kanneen dandamachuun raawwiin fooyya'an galmaa'u himaniiru. Hojiin bara bajatichaatti hojjetame bara itti aanuufis bu'uura ta'uu eeruun. ዘጠኝ ሚሊዮን ሄክታር ነው የታረሰው በመህር ብቻ ኮፒ ኦይሮቲን ገራ ለፌክታር ሚሊዮን ኮርለማ ቀፊ ሰገልቱ ቆተም ቆና ገና ቆፋን ጀቹ በራ በጀትቻት ኦሚሻ ኩንታላ ሚሊዮን ኢበሰዲፊ ሚሊዮን አፍርተም ተኮ ተርገም ኩን ራዊ ጋሪ ጉፉሌ ሄዱኬስ ደርበሜ ሆጂ ሆጀተሜን ራዊ ገልማይ ራዊን ገራ ቢሮ ገልማይ ሆጂ ቦና ቀመዲ ኦሚሹት ከሰቱ ኦሚሻ ላገን ከን ቢየኬሳን በከቡሱፍ ሆጂ ጉዳቶ ሆጀተም ከሮሬ ኬኛ ወክቲ ቦናት ለፌክታር ኩመዲ በሰዲ ፊ ኩመሸን ተመረት ቀመዲ ፈጫሱ ራዊዳ ኦልቱ ወተም ኩመዲ በሰዲ ፊ ኩመሸን ተመጀኔ ገራ ሄክታራ ኩመዲ በሰዲ ፊ ኩመሰገል ተማቱ ሆጀተም አል ኤርጊ ረትስ ራዊን ጋሪን ገልማየር ቡነራ ቁፋ ዶላራ ሚሊዮን ዲበሰገል ፊ ሚሊዮና ቶርባ አርገነር ለማግኘት የታቀደ ወደ 97 ሚሊዮን ዶላር ማግኘት ተችሏል። ሚኒስትር ቆና ዑመር ሁሴን ገማገማ ራወተም ከናን ሐንቀኖ ተደሜ ቆና ሰይጫ ማኒ ፊ ፉልረት ተረት ጥዬ ፈተሙ ማለንስ ይፍሰኒሩ አንዱ ከእስሳት አብዛር የ አሳልማት ላይ የነበረ ተኮፋ ገማ ቀበኛ በለዳትን ራዊን ምሰም ቁርጡም ይረቲ ገልሜስፍኔ ገዲያና ኩኒ ፉልድራፊስ ስርቲ ቲያደሙ ቀ ለማፋ ገማ ገልሜ አባ ቀበኝ ማላፋትን ሆጂን ቆናምብላፍ ምርከነስቱ አባ ቀበኝ ማላፋከኑ ሰበብ ቫይረሲ ኮሮናን ጉፋተቱር አልኤርጊ ፉድራፊ ሙድራረቲስ ራዊን ቱሬ ገዲያና ከነገረ ፉልድራት ትችሩ ቀምና ጀኔ ቀበነር ሙዚቃ ያለ ነው ይሄንን መቀየር አለብን የሚል በቀጣይ ተይዟል ማለት ነው። ካሮሪ ወጋ ኩዳኒ ደሜ ቆና ቆጳውን መነመሪ ሚኒስትሮታን አከራገው የገማ ዝራቹ ከኤራን ሚኒስትሪች ካሮሪች መካናይዜሽን ቆናፊ ጀልሲ በበልሱን ኦሚሽ ቆና አላገሉ ኦሚሽ በየከይሰቲን በከቡ ሱፊ ገባላቲ ፍርጉ ሚልከይሱ ቡራ ካንጎዳት ተው ይመኒሩ ገማ ገመራዊ ወጋ ከናን ገማ ሚኒስትራ ማለቃን ስራዊን ፎየ ቀቡ ገልማውን ይፍሰሜራ ከይሰቱ ሰሳቢ ገሊ በየከይ ሰረት ራዊን ጋሪና አከቱሬ ሚኒስትር ማለቃ አህመድ ሽዴ ኢቲቪ ትመኒሩ በአጠቃላይ በፋይናንስ ዘርፉ በኩል የነበረው አፈጻጸም እጅግ በጣም ጥሩ የሚባል አፈጻጸም ነው። ገመደሜ ፋይናንሲን ራዊን ቱሬ ባየጋሪዳ ራዊ ገሊ ከውራን ቀወሜ ዲቤንታ ዲባኡል ምርከኔስኔራ ኬሰቱ ሰሳቢን ገሊ ግብራ ዲቤንታ ዲባኡሊን ራወተሜራ ገሊን ዳብሌ ሚሶ ሞቱማይራ ገራ ካዘና ሞቱማት ገሉ ቀበኒስ ራዊን ሳኒ ደንሳዳ አንገቶኮ ከኑጀላ ይረቴ ቢፈ ዴገርሰ ባጀታቲን ዴገርሰ አላ አርገሙዳ የመቀነስ አዝማሚያ ነበረው በበጀት ድጋፍ መልክ ከውጭ በቀጥታ የሚገኘው ድጋፍ በተመለከተ ነው። ዲነግደም በየቲ ራኮሌ አላፊ ከሳቱራኒስ ደንደመቹ ሰዓት ኦቦ አህመድ ሽዴ ከንብሰን ለክልል መንግስታት የሚቀርበውን አመታዊ የድጎማ በጀት 100% ነው ሙሉ ለሙሉ ተግባራዊ ያደረግነው። ባጀት ዴገር ሰሞቱ ሞተና ነው ለያቱ ኢቤንታ ኢባን ኦጂራ ኦልችኔራ ገማ ፕሮጀክቶ ካፒታል ሞቱ ማፍራላን ኦጄተማ ከነንጅረኒፍ ከፈልቲ ኢቤንታ ሰደተማ አንከሰደተምሸኒ ራወኔራ ኩን ራዊ ፕሮጀክቶ ወጅን ከወልቀበቱዳ ኡላንቱማ ሲራ ከበቺሱን ወልቀበቴ ዴገርሰ ነሞማ ባጀተው ፈገኑራ ባሲጎቹን ኦጂ የዱን ኦጄተሜራ ወሊ ገላን ገማ ባሲፊ ገሊቲኒስ ራዊን ሴክተር ፋይናንስ ደንሳ
sada dinagden biyetti iba corona fi olantu masira kabachisun walqabate jiru dendemate rawi gari rajira bamitaybet gize ejig betam tro afatsazam ne neboro malatno gamagama rawi wogga kanan hanqnot ne fiqimno nwajirale ministerota seiqamani kallatin garaful dura kamera gamagama rawi wajirale ministerota harra rawe temiratti ministro nundu rawi wajirasani de saniru ministeri bishan jallisi fi elektrika doctor engineer sirashi bakkala hoji gama wolin gainsa elektrika fi bishan nugati ujetaman eraniru ijarsale projecto ta jallisi wajji walqabatan hanqin siminto rakko gudda katures dubbatani jiru taus gama hidarum safi wolin gainsa bishan nugati hojin foyan ujetamu himani jiru ministeri bishan jallisi fi elektrika doctor engineer sirashi bakkala dasegdeb ወደ ኃይል ማመንጨቱ ለማድረስ የሚሰራውን ስራ ከድርድሩም አቋያ ከግንባታው አቋያ በርካታ ስራዎችና ውጤታማ ስራዎች ሰርተናል። ሄዳሃሮምሳ ገረጉለንታሁም ነመድሲሱ ትጨይሱፍ ገመመሪ ዲፕሎማሲ ትንስተይ ገመኢጃርሰን ሆጅሌን ምልካውን ዶጀ ተመኒሩ ገመስሉሎ ተኩኑንሱ ትንስ ሆጅሌ ሄዶጀነራ ከሰቱ ዱለብቅልቱ ዳቡ መተድሬ ኢትዮጵያ መገሪሳ ውስኑ ጀዱን ራወተማ ጅሩረቲ አባንታይታ ሚሶ መስሉሎታ ሆጅ ሄዶጀቴራ ሆጅሌን አራማይምቦጪ ሃሮጣና ቆቀፊ ባቱ ከሳደበምሲሱስ በልናን ከነራወተማ ትረኒ ገመ ከናን ሃሮወን ሰደን ረቱ ሆጂ ደረን አብደቺ ሳታይ ተወጀተሜ ገመ ወሊንገይንስ ኤሌክትሪካ ፊ ቢሻን ዱጋቲ ቲኒስ ዋምባ የሆጀነራ ፈከኛፍ ገመ ቢሻን ዱጋቲን መጋሎት አፍርተ መከይሰት ፕሮጀክቱ ተገረገራ ሆጀታ ቱሬራ ከነከይሳይስ ፕሮጀክቱን ኩደ ሰደት ጉቱማን ጉቱት ጥሙራማኒሩ ከነና ፈናሞ ሰደርካሌ ገረገራ ረጅሩ 18 ያሉ ሙሉ በሙሉ ተጠናቀዋል ሌሎቹ ደግሞ በተለያየ ደረጃ ላይ የሚገኙ ናቸው ማለት ሚኒስትር ሚሶማ መጋላ መነኒፊ ኮንስትራክሽኒ ኢንጂነር አይሻ መሐመድ ገመሳኒቲን ረኮ ጉዳን ጅራቱ ተመጋላ ሐንቂና ማኔጅሬኛ ተው ኤረኒ ራኪኒቻ ፍሩፍ ሆጅማን ውጥኔ ሴራ ቆፓይ መነመሬ በከቦቶ ኡማታቲን አከረጋጅሱ ኤገማ ጅራቹ ኢፕሰኒሩ ይቤት አቅርቦት እጥረት አለ ሰፕላይ እና ዲማንዱ አልተመጣጠነም ሐንቂኒ ዲኤሲ ማኔጅር መጋሉት ኪሰቲ ፈዲ ፊዲኤሲ ማና ወልስማ ሂንጅሩ ረኮ ከነፍሩፍ ወጎተ ኩዳን ኪሰቲ ማንኒ ሚሊዮን አፍርቱቃ አፍር ጃሩፍ ከሮርፈኒ ወጋ ከነቆፋ ማንኒን ኩማዲበሰዲ ወል ከሮርፈኒ ከንከሮርስኒ ወል ራወኒር ማንኒን ሞቱማ ቆፋን ከንጃራ ማንሚቲ ነሞተ ዱንፋ ቦቲ ቀቢኛፊ ሞቱማን ሆጀተም ከንኒን ጀልቀው ማንኒ ቱራኒስ ጥሙርሲስኒጅር ሃለ ከናን ኢትፉፍና ከሮሮ ወጋ ኩደኒ ኪሰቲ ማንኒ ሚሊዮን አፍርቱቃ አፍር ጃሩ ኢሳ አሲቲ ሚልኬ ሱደንዴኝ ደሜ ከነረቲ ኢንቨስተሮኒ አላፊ ቢየኬሳ ፈዲዮላና አገርሲሳጅር ወንቲ ጉዳኑቲ አማወጀቹፊ ከሮርፈኒ ወጅማተ ጉርጉርታፊ ክራማናፎ ጅማተ ሪርሱን ተዋጭዱ ወሶመነረት ወንቲ ተኮ ሂንደበለሚን ክራደብለ ሙሴረ ቀብሲሱ ወጅማተ ኑረንዴሲሱ ቆጴስኒር ኩን አኩማ ፓርላማን ረጌን ጉርጉርታኒስ ክራኒስ ሴራን ሆገነሙን ካንስራውታ ወንቶተ ከነን ዩስሬስኒ ረቆሚ ሶመመነኒ ረቲ ሙለቱ ዩሮ ገባባቲ ፍሩን ይደንዳማ ለፍቲስ ኑሃር ከጅራዋንቴፍ ስርናን ገልሚስኒ ቀምናን ሚሶመመናፍ ለፈዴሱን وان ارفاتا هنتو سرعات يزال لقبيتو راسو كيرايوم شياجو يزال سلازيه نزين نگروش مسمر كاسي عزل كيبيت اللي ما تلايا اللون شكر بعد شرقزي مفتاة الجالال ياو يمريت عقربوت انقري مريت وجاتشن سلال يا اللون حابت كوترن او كان مزقبن مياز كاچالن لبيت اللي ما تبيت معقرب مريت معقرب كبادا يهون بلن نامن عالل برا بجتا كمالا مافكودا سادتي راوي وان ججبسان غل مانكي ساني توكو الارغي البودا يوتو كيساتو الارغي ورقيرا غلين دولارا بليونا ولقا داول ارغموسا منسطر البودا انجنر تاكلا اما همانيرو بزن دراماتو بيچا كبونا قطلو هولتنياو نودو چيلاكنو واغا كفتنياو نياسكنياو የማይድን ዘርፍ ነው በረና ኦሚሻሌ አለት የርግነ ኬሳ ቡነት አኑን ገሊዮላና ከኖ ፈርገም ሲስ ደሜ አልቡደቲም ደሜ አልቡዳ ኬሳይስ ወርቄደም ወርቄን ኩንስ ማላአዳ ቁፋን ከኖ ሚሸሜደም ጉፉ ከኑት ታይ ወጎተ ነፍረንደርበን ካምፓኒ ወንጉርጉዶን ኦሚሻኤ ረህንቱሬ ረኮነ ጌኛ ሪፎርሚን ዱረቱሬን ካምፓኒ ወንሄዱን ወጂዳ በኔቱረን በረከ ነገሩን አንኖሌ ወጂ ማሪጎቹን ወጂ ኤገል ቺፍኔረም ኦሚሻ ኢሳኒ ገሩ በረዱፉ ጀልቀበኒ ጦሚሹም ሄሪሃሮም ሳጉዲቻ ኢትዮጵያ ቢዮታ ያላጋ በያቲፍ ግዱገላ ወልትዲን ሳዱጋታይ ከንትፉፍተው ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ህመን ዶክተር አብይ ኢትዮጵያን ሃሉማ ከሮራ ቀበተን ሴንሳ ባቲያ ዶሌሳ ጉቲን ሳሂድ ሃሮምሳ ጉዲቻ ኢትዮጵያ መርሳለ መፋሚል ኪንቱምሩሼ
Erga afaan arabaa timbarreessaniin karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin dabarsaniin himanii jiru. Roobaa waqtii gannaa hordofee hojiin hidhichatti bishaan guutuu biyyoota yaa'a gadi haala hin miineen of eeggannoon kan raawwatame ta'uu Dr. Abiy ergaa isaanii kanaan ibsanii jiru. Guutinsi hidhichaa haala balaa lolaa hir'isuu danda'uun kan raawwatame ta'uus eeranii jiru. Guutinsi bishaanii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa marsaa lammaffaan gara fuulduraattis biyyoota yaa'a gadiirraa miidhaan qaqqabsiisu kan hin jirre ta'uus hubachiisaniiru. Hidhichi hariiroo dhugaa biyyoota yaa'a laga Abbayyaa caalmaatti cimee akka itti fufu kan gargaaru ta'uu Dr. Abiy Ahmed fuula Tiwiitara isaanii irratti beeksisaniiru. Itoophiyaan qormaatawwan ishee mudataa jiran injifannoodhaan keessa darbaa jiraachuun ishee bu'uura cimaa irratti kan ijaaramte ta'uu ishee hawaasa addunyaa barsiisee jedhan kantiibaan itti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee. Jiraattonni magaalaa Finfinnee hiriiraa deeggarsaa bahuudhaan garee shoroor keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan balaaleffatanii fi raayyaa ittisa biyyaa gama maraatiin kan tumsan ta'uu isaanii beeksisanii jiru. Abaayyoo Kafanii dabalata qaba. Hawaasni magaalaa Finfinnee hiriira dirree addabaabayii masqalaatti baheen raayyaa ittisaaf hirkoo ta'uusaatii fi murna shoroor keessaa kan balaaleffatu ta'uusaa ibseera. Hiriiricha irratti Itoophiyaan injifatteetti nageenya ishees ni eeggatti. Jireenyi waliin keenya shoroor keessitootaan hin gufatu. Haaromsi Itoophiyaas shiraan hin gufatu. Raayyaan ittisaa oolmaa kafallee hin fixne nurraa qabaa fi dhaadannoowwan gara biroos dhageesseera. Kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee sagantichaa irratti haasawaa taasisaniin Itoophiyaan rakkoolee hedduu itti aggaamaman keessa lufaa injifannoowwan gurguddoo galmeessaa jiraachuu ibsaniiru. Basirdistanyaa agar aqqaf mirchaa asmazaggamnoo dil lamallaa'u aalam timirti esatta. Injifannoon filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaan galmeessine addunyaa guutuu kan barsiisee fi humnoota ni digamu jedhanii nutti mooraa turanis tokkummaa sabdaneessummaa akka sibiilaa jabaatu qabaachuu keenya kan agarsiisedha. Warreen birmadummaa keenya cabsuuf gaadanii gonkumaa nuti warra laayyoo akka hin taane ifatti mirkaneessineerra. Uummata abbaa injifannoo cululuqaa kana kabaja guddaadhaan onnee keenyarraa kan tajaajillu ta'uu keenya ibsuu barbaanna. Hawaasni addunyaa gocha sukkaneessa murnichi raawwataa jiru osoo arguu fi dhaga'u akka hin arginii fi hin dhaga'initti callisaa jiraachuus adde Adaanech ibsaniiru. Murnichi gocha badiisaa akkuma itti fufetti jiraachuus dubbataniiru. Gareen shoroor keessaa kun Itoophiyaa diiguu fi uummata ishees uummata biyya hin qabne taasisuuf biyyee arraabee ka'aa jira. Mootummaan uummata Tigraayiif yaadee dhukaasa dhaabus durumarraa rakkoo uummata Tigraayiif yaadee kan hin beekne gareen shoroor keessaa TPLF deeggarsa midhaan nyaataa Tigraay akka hin dhaqqabnee fi gufuu ta'aa jira. Gochuma badiisaa kanaan daa'imman barnootaa fi manni barnootaa maluuf meeshaa waraanaa hidhachiisee waraanaaf itti fayyadamaa jiraachuu argaa jirra. Raayyaan gaachanii fi da'oon biyyaa fi uummata isaaf wareegama kafalaa jiraachuus himaniiru. Uummatni biyyattiis deeggarsa gama maran raayyaaf taasisaa jiru itti fufuu qabaa jedhaniiru. Taman yemmaa eeggannillatin yennin waagaa'uun. Wareegama qaalii raayyaan birmadummaa biyyaaf kaffalaa jiru gama maraan taasisnu cimsinee itti fufuun raayyaa gota keenya cinaa dhaabbachuu keenya ni agarsiisna. Guutiinsa bishaan hidha haaromsaa marsaa lammaffaas ilaalchisuun haasawaa taasisaniin Itoophiyaan dhugaafii haqa waltajjiiwwan idil addunyaa irratti qabattee dhiyaattuun injifachaa jiraachuus himaniiru. Uummatni tokko taanaan dinqiiwwan gara biroos hojjechuun akka danda'amu guutiinsa bishaan hidha haaromsaa marsaa lammaffaa kanaaf filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa eeruun ibsaniiru. Itoophiyaan biyya bu'uura cimaa irratti ijaaramte ta'us diinnis firis beeku qaba jedhaniiru. Hirmaattotni hiriirichaas birmadummaa biyyattii kabachiisuuf hanga wareegama lubbuu kafaluutti raayyaa cinaa kan dhaabbatan ta'uu dubbataniiru. Guyyaa kana garmalee eegaan ture waan ta'eef halkan sa'a sagalittan ka'ee garanatti male birmadummaa biyya keenyaa hanga wareegama lubbuu kaffaluutti ni tikfanna ergaa jedhu dabarfachuu fi hirmaattonni biroonis asitti kan argamaniif. Murna juuntaa akka dhumatuuf taasisuu qabna. Carraaqqin inni diina alaa waliin ta'uun biyya keenya diiguuf taasisu keessa keenya gubeeti kan asitti argamne sigaa ittiin jechuu qabna. Hanga lubbuu keenya wareegutti ni deemna. Raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan nageenya biyya keenya eegsisuuf qophaa'uudha jedhan waldaaleen dubartootaa fi dargaggoota magaalaa Finfinnee hiriira deeggarsaa raayyaa ittisa biyyaa irratti gaggeeffame irratti hirmaatan. Abaaboo Maammoo akkataa nuti qindeessiteetti.
tokkuma biya eguf kambo bahan misen sutrayat sabiya de garufi hirira bulchin samagala finfinetti gaggefamen gurmainsi dubartota fi dergaggota magaliti rattirmataniru hirira de gersa kan ratti presidenti walda dergaggota bulchin samagala finfinne gazzany gabra mariam etiopia bararufi waregama barbaji su hunda ni kafalla jedaniru ye etiopia unet inde tsahay gilzno Dugan, Ethiopia akka ifa aduti. Duga keny, waren tokko moof yalanis garu kanindan damneda. Misensi rayat sabiya of waregun, biya eguf jecha waan inni hojitu. Nutijiratot ni magalaf finne baye denke sifan. Yero murtesa kanat motuma firaya it sabiya china abanna. Akasumas biya eguf fedi kenyan, dulun, waregam barbach su kafaluf, kopi tau kenya akka bektan barban. Presidenti walda dubartu tabulchinsa magalaf finne hulla garish tardasa, garin abutsi hala mijata umamefic inatit isun, ummata tigrahi rakof kan saat lefi, obbolota biro walin kawaliti buset ajedan. ለስልጣን ላይ በነበረበት ዘመን አንዳች የሚረባ ነገር ለትግራይ ህዝብ ያልሰራው ህዋት ገሪና ቡቲ ወይ ታንጎረቱሪቲ ኡመተ ትግራይፍ ሆጂ ፋይዳ ቀብቶ ኮሌ ከኒኖ ጀኒ ሐራስ ኡመቲቻ ሐዋ ሰብሮን ወልች ቡሱዳፊ ጭሜ ሆጅታ ጅራ ከንሚደሚ ኡመተ ትግራይ ጅቹንስ ኡመተ ጉዳ ሰነት ቄሱን አከ ኡመቲቺ ፈለብራሂን ቀምነቲ ይሮአማ ከነቲ ከኒኒ ሙልሳ ጅሩ Presidenti walda dubartota magala finfinne adde hulla girish dula biyya bararu taasifamu fi jiraattonni magala finfinnes deeggarsa barbaachisu akka taasisan himani jiru. Wattaatochaachinin wada gimbar bemeed. Dargaggoonni keenya gara waraanaa deemuuni raayyaa ittisa biyyaatti makamuun waan barbaachisu hundaan raayyaa ittisa biyyaa cina akka dhaabbatan carraa kanaan mirkaneessuun barbaada. Hirmaattonni hiriirichaas raayyaa ittisa biyyaa cina kan dhaabbatan ta'uu himani jiru. Magala Finfinne Addabaabaayi Masqalaatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffame karaa nagaatiin xumuramuu isaa poolisii magaala Finfinne beekseera. Jiraattonni magaala Finfinne sochii gareen shoroor keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay Itoophiyaa diiguuf taasisaa jiru mormuun raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee nageenyaa biroo birmadummaa biyyaa kabachiisuuf bobba'aniif deeggarsa qaban ibsaniiru. Kana malees raayyaan ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan irran deebi'aa nuuf galchaa. Kana malees raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun isaanii agarsiisuuf akkasumas guutinsa bishaan hidhaaromsa guddicha Itoophiyaa marsaa lammaffaa karaa nagaan xumuruu isaa ilaalchisuun guyyaa irraa adoolessa 15 bara 2013 addabaabaayi masqalaatti deeggarsa taasisan karaa nagaatiin xumuramee jira. Sagantichi karaa nagaan akka xumuramuuf poolisiin magaalaa Finfinnee, poolisiin federaalaa fi qaamolee nageenyaa waliin qindaa'uun hojjechaa turuu isaanii eeruun qaamolee gahee olaanaa baatanis komishiniin poolisii magaalichaa galateeffateera. Gareen shoroor keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay karaa Affaariin haleellaa raawwachaa ture barbadaa'uu isaa raayyaan ittisa biyyaa beekseera. Gareen kun naannoo Affaar iddoo halalee sululaa jedhamutti humna meedee jechuun moggaasee haleellaa akka raawwatan bobbaasee akka ture ministeerichi yaaddachiiseera. Garichi guutumaan guutuutti barbadaa'uu daayirektarri quunnamtii uummata raayyaa ittisa biyyaa koloneel Geetannat Adaana himanii jiru. Dabalataan humni garichaa Qobbootti haleellaa banee tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhateen barbadaa'uu koloneel Geetannat himaniiru. Gareen shoroor keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay shiraa raawwachuu itti fufataanaan mootummaan ajaja dabarsinaan raayyaan ittisaa tarkaanfii araarama hin qabne fudhachuuf qophii ta'uus eeraniiru. Aggaammii nageenyaa fi birmadummaa biyyattii irratti akeekame kamuu balaaleffachuun tokkummaa biyyaa keenyaa eeguuf ni tumsinaa jedhan jiraattonni godina Shawaa Bahaa. Deeggarsa barbaachisu hunda raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbannas jedhaniiru jiraattonni kunneen ETV'dhaaf yaada kennan. Yaada isaanii Teediroos Tolaa qindeesseera. Homaa waraanaa Itoophiyaa irratti waraana banuudhaan dhimmi olaantummaa seeraa eegsisuun gama mootummaatiin fudhatamee jira jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee ammas taanaan warri kun ciisaan jiran jechuudha. Kan isaan immoo hin ciisne mootummaa federaalaa jibbuu qofa osoo hin ta'in Itoophiyaa diiguudhaaf jedhameeti. Itoophiyaan immoo yoomiyyuu taanaan hin diigamtu fedhii namaatiin hin diigamtu uummanni tokko ta'ee yeroo ammaa kana olaantummaa seeraa eegsisuudhaaf naannolee hundumaarra gara kaabaatti deemuudhaan birmadummaa biyyaa eegsisuu keessatti gahee guddaa taphachaa jiru. Raayyaan ittisa keenya dadhabee miti. Achi deemuun isaanii nutis ni balaaleffannaa. Geentaa kana
isin dhumaatiif in dhabamsiifna jedhaniitiniin kaan kanaaf wanti isaan gochaa jiran naannoleen wanti raawwataa jiran gaariidha ammas nutis jechuudha nutis bakka hunda wanti wareegama kaffalamu hunda kaffallee jechuudha juntaa kana hanga dhumaatti dhabamsiif dirqama qabna jechuudha mootummaan haalli ittiin deema haga ammaa deema turillee waan gaarii dhiibbaa biyya alaa irraa nu dhufu diplomaasii karaa diplomaasiitiin hojjetamuu qabus waan hojjetamuu qabu akkuma amma dheengadda waraana dhaabuun cinaa tokkoon ofii dhaabee jarri dhaabuutti kan argisiisaa haalli itti deemaa jiru haalli ittiin deemamaa ture haala bilchinna qabu ammas jara kana yoo danda'ame karaa nagaatiin jarri yoo dhaabatte dhaabachuudha. Biyyi takka biyya taatee itti fufuudhaa fi nageenyi murteessaadha. Qaamni nageenya hin barbaannee fi biyya balleessuudhaa fi tarkaanfatu irratti tarkaanfii mootummaan fudhate tarkaanfii sirriidhaa yaada jedhuun qaba. Karaa biraatiinis ammas uummanni tokkummaa keenya kan itti fufsiisuu qabnu qaamota kana ofirraa balleessuudhaan jalarraa balleessuudhaan waan ta'eef yoo isaan badan malee nageenyi biyyattii tanaa hin mul'ataa hin dhufaa yaada jedhuun qabu. Kanaaf isaan yaada isaanii dabalate qaamaan qofa odoo hin ta'e yaadni isaanillee biyya tanarraa akka hanga badutti hojjechuu qaba uummannis. Wanti amma mootummaan dabarsaa jiru jira. Qaamni hundi jechuudha. Hamma danda'utti hanga wareegama lubbuutti jechuudha. Inni guddaan wareegama lubbuudha. Hanga wareegama lubbuutti kafalee biyyattii tana tursiisuu fi dhaloota dhufuuf ceesisuun dirqama qabna jechuudha. Anarra jalqabe. Kanaaf tumsa mootummaan godhaa jiru kana deeggaruun ni barbaachisa jechuudha. Biyya keenya taphachuu dandeenyu dubartoonni sinkii qopheessuurraa jalqabe jechuudha. Sinkii qopheessuurraa ka'ee maallaqaan akka hojjetaa mootummaatti immoo maallaqaan deeggaruurraa ka'ee mootummaa keenya cinaas ni irra dabalataanis immoo uumaa waraanaa keenyas immoo humna ta'uudhaaf isa cinaa hiriiruu keenya asumaan ergaa koo dabarfachuun barbaada jechuudha. Gara fuulduraatti yaada biyya balleessuuf ka'e kana juntaa biyya tanarraa balleessuu qabna. Kanaaf tarkaanfii mootummaan fudhate sirriidha. Itti aansisiis immoo itti deemsisuu qabna kanuma jedhuun qaba. Dhimma biyya tanaati. Akka biyyaatitti nuti mootummaanis ijjannoo amma fudhate kanaan fudhate itti deemee garatti kutuu qaba. Maaliif yeroo hundaa akka adaamii ollaa agamsaa ta'uun qaba. Guutinsaa bishaan hidha haaromsaa marsaa lammaffaa fi filannoon Itoophiyaa milkaa'inaan xumuramuun isaa biyyoonni lixaa akka callisan isaan taasiseera jedhee ministeerri dhimma laamu. Ministeerichi ibsa torbee miidiyaadhaaf kenneen dippiloomaasii lammiilee giddu galeeffate ilaalchise. Rakkoon jeequmsa Afrikaa kibbaa qabbanaa'us Saawud Arabiyaan lammiilee Itoophiyaa biyya ishee keessaa baasuudhaaf ammas dhiibbaa taasisuu itti fuftee jirti jedhan dubbimaan ministeera dhimma laa ambaasaaddar Diinaa Muftii dabalata qabna. Ministeerri dhimma alaa ibsaa torbee kenneetiin biyyoonni lixaa fi dhaabbileen adda addaa ammayyuu Itoophiyaa hubachaa akka hin jirre beekseera. Dhimmi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa marsaa lammaffaan bishaan guutamuu fi filannoon amma xumura argannan biyyoonni kunneen amma callisanii akka jiran ambaasaaddar Diinaan ibsanii jiru. Torbee kana hojii gamaa dippiloomaasii siyaasaatiin hojjetameen ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnin dhaabbilee idil-addunyaa garaagaraa waliin mari'achuu isaanii dubbataniiru. Qondaaloonni biyyoota adda addaa erga gammachuu piraayim ministeriidhaaf ergaa turanii filannoo akka gaariidhaan waa'ee deemeef jechuudha. Qondaaloonni biyya adda addaa baga gammadan han jedhu muummicha ministeeraa fi ergaa turaniidha. Gara biraatiin itti aanaa muummicha ministeeraa asitti ergamaa tokkummaa Awurooppaa wajjin torbaan dabre kana haasa'anii ture. Haala biyya keessa jiru ibsanii fi jiru keessattuu haala marii hidhannaa laga Abbayyaa irratti deemaa jiru mariin sun maalirra akka jiru. Dhimma naannoo Tigraay ilaalchise tarkaanfii mootummaan dhukaasa dhaabu gamtokkee fudhatee fi deeggarsi uummanni Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaatiif fi mootummaa isaatiif qabu biyyoota lixaa kan hin gammachiisne ta'uu ambaasaaddar Diinaan ibsaniiru. Haala Tigraay keessa jiru maal akka deemaa akka jiru mootummaan Itoophiyaa uummata achitti miidhame gargaaruudhaaf waan godhaa akka waan hojii haala ittiin deemaa akka jiru kana hunda himanii jiraniif jechuudha.
Hatta umalui mautumman Ethiopia Oduu kan honda godu Dabni Europa Mautumma gargaranji ruwa kabar bachi jutti Mautumma Ethiopia gargachu war bachi sa Halantane ni Gar Ethiopia wannin agamunta u Kanjedu himanini jire chuda Garabrati ni Itana ni Tokuma lama kanta United Nations Under Secretary Dufani Ture Zanis Mumicha Itana Mumicha Ministera Uji Nif Ministera Jara Uji Nasani Ture Ethiopia ni Dabicha United Nations ni dafwanti zila taturte wanta gari akature wani singuma cha turte akachemata e amas guma cha gana tefufu wakakabudu Asani Ture Gama dinagdee fi diplomaasii lammiilee giddugalee fatee laalchise torbe kana dhimmi lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiranii imbaasii Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiru waliin haasawaan gaggeeffamaa kan jiru ta'uu kan dubbatan ambaasaaddar Diinaa Muftii gama Saawud Arabiyaatiin garuu lammiileen Itoophiyaa Saawudii keessaa akka baaniif mootummaan Saawudii dhiibbaa gochaa akka jiru ambaasaaddar Diinaan dubbataniiru. Kanaan ala imbaasiiwwan keenya ala jiran biyya adda addaatti haala biyya keessaa qondaalota biyya saniitti tibsuudhaan. Investment yang kita sudah, wang biaya kita sejuru, fakir naf gaba, mesra si bafnu berbadu rati, wang ta ada dah jatani teranjat sudah, kuni gara ekonomi diplomasi jenun, halagari dan dema jira kajen, gara bra, lami wan Ethiopia biyala jira nul debi sudah, Saudi ra, lami kuma afurtami toko ol tau debi ani jiru. Kau afirmasi kau faham Dewi suara bandar tre garu, namni bukai way bayat ef garu kau afirmasi toko oltu garu biaya Dewi je cula. Kuntayar ibarara garu iba oltu tre cula, gujadan, erotor berosa det biaya tidak Dewi aturan je cula. Lami wengken Afrika kibba keser rakatanis, isan garu garu daf embassy na cijuru. Hala dadatin lebiwan beradame lebiwan beragai isan akka rakoraban gargara turai cula sanin ale embasiwani bayani biota fakirna Australia jiran Riyadh jiran Darussalam Muscat Dakar Doha fi conchon jiran investment biyat fi duaf hala dadatin Ujian dada DMC seni jiru jatuh. Biyon lita mayu mautumma Ethiopia wabacchaan jiran kanjiran ambasaaddar Diinaan dhimma naannoo Tigraay waliin wal qabate garee adda bilisa baasaa uummata Tigraayis ta'e maanguddoo dargaggoota haa ta'u qaama kamiyyuu waliin mootummaan mari'achuuf yeroo hundaa qophiidhaa jiranii jiru. Dhimma hidha haaromsaa guddicha Ethiopia marsaa lammaffaan bishaan guutamuu fi filannoon hirmaachisaa ta'e gaggeeffamuu isaatiif ammaaf biyyoonni lixa Ethiopiyaatti quba qabaa turan kan callisan yoo ta'u. Dhimma hidha haaromsaa guddicha Ethiopia ilaalchise mariin karaa gamtaa Afrikaa yeroo eegalame Ethiopiyaan marichatti hirmaachuudhaaf yeroo kamiyyuu qophiirra kan jirtu ta'uu ambaasaaddar Diinaan ibsaniiru. Kaffeenyaa wahaa na himataa minnaasaalefibbet mangar wussinnoo yagiddina wahaa mooltuu balaayi meheduu ayikaru. Ethiopian mirga kabenya bishani kabdu fayyadamu ratti ammas ciccite hojjechu qabdi jedhan hayyoonni damee qorannoo bulchiinsaa fi itti fayyadama qabeenya bishaanii yuunivarsiitii saayinsii fi teeknoloojii Adaamaa. Guutinsaa bishaanii marsaa lammaffaa milkaa'inaan xumuruus garuu biyyattiin qabeenya bishaanii irraa faayidaa itti fufiinsaa qabu akka argattuuf
Calmati hojjechuutu irraa eeggamaa jedhaniiru hayyoonni damichaa yaada ETV'dhaaf kennaniin. Tewodiroos Tolaa dabalata qaba. Dhiibbaa keessafalaa akkasumas shira siyaasa bishaaniin qoramaa dhimmi marii gamsadee dhimma laga Abbayyaa jechuudha. Xumurarratti garuu kutannoo diipiloomaasii mootummaan Itoophiyaa raawwachaa tureen boodarras milkii finjifannoon gara biyyaa deebi'uun goolabameera. Milkiin kunis guutinsa bishaanii marsaa lamaffaa piroojektii hidha haaromsa guddicha laga Abbayyaa alaaf keessan xiqqaaf guddaan walumatti qaamolee diina misooma Itoophiyaa hin taaneen milkii jechuun erga tibbana bishaan marsaa lamaffaan guutameenas waan aagaa lammiilee biyyattii hunda gammachiise jechuun himamaa jira. Guutinsa bishaanii marsaa lamaffaa ilaalchisuunis ETV'n hayyoota damee bulchiinsa fi itti fayyadama qabeenya bishaanii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teeknoolojii Adaamaa Dr. Mokonnin Ayyaanaatii fi Dr. Bojaa Mokonnin dubbiseera. Isaanis injifannoon guutinsa bishaanii marsaa lamaffaa kanaan argame bu'aa bahiin dabaalamus milkaa'ina eenyummaa biyyattii mul'ise seenaan kan hin dagatamne ejjennoo mootummaa fi kutannoo lammiilee biyyattiis addunyaatti kan agarsiisedha jedhan. Kun bakka gahuunsaa hundumti keenya kan hoopii yookaan tasfaa goonee deemnu maali? Waan baay'ee rakkoo keenya waan baay'ee nuuf hiikannee yaadna. Wanta kana ta'eef kun kiritikaal isteejiidha kan amma darbame karaa hundumaa waa lalamu kan keessa dabarre waan laayyoo miti. Iddoon gaameennaan kana booda kanaaf waan baay'ee kan nu rakkisu ta'uu dhiisuunsa. Faayidaadhaa fi saksasiisaa guddaa nutti agarsiisa jechaadha. Itoophiyaan mirga uumamaa qabeenya ofiitiin fayyadamuu qabdutti guutummaan guututti gargaaramuuf hojii diipiloomaasii eegalame caalmatti cimsuudhaaf itti gaafatamni mootummaa ogeessota damichaan jiranii fi lammiilee hundarraa eegamu olaanaa ta'uu dubbatan hayyoonni kunniin. Diipiloomaasiin nu goonu karaa hundaan tumsamee deemuu qabaa. Mootummaanis kanarratti xiyyeeffate keessumattuu warra negoosheeshinii godhu kana. Sirriitti filuudhaan warra ogummaa kana qabu hirmaachise akka amma gochaa jiru kana itti dabalee ogeessonni adda addaa akka irratti hirmaatan gochuudhaan diipiloomaasiin keenya kanarratti hundaa'e karaa hundaa kan alaas kan biyya keessaas haala gaariitiin akka deemu gochuun murteessaa ta'e jechuudha. Ofiidhaan baasuun keenya kun diipiloomaasiidhaafis haa ta'u paabliik paartisipeeshiniidhaafi ergaa guddaa qaba. Biliyoona 13.5 kubik meetirii sana guutuu keenya duwwaatuu hin ta'in injifannoo diipiloomaasii, injifannoo paabliik paartisipeeshinii, injifannoo immeejii Itoophiyaa kan guddisee agarsiisu waan ta'eef diriiriin diipiloomaasiin gara fuulduraatti jiru amma kana duwwaa kan nutti cimu taa'ee yaadu. Fuulduraattis taanaan Itoophiyaan keessumaa waliigaltee gamsadee bu'aa waloo mirkaneessuu danda'uu fi qajeeltoowwan walta'umsa biyyoota yaa'a gadii jiraniitis ta'ee warra afaan wajjiniin waliin hojjechuu irratti xiyyeeffannoo guddaan hojjechuun murteessaa ta'uu himan hayyoonni damee bulchiinsaaf itti fayyadama qabeenya bishaanii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teeknoolojii Adaamaa. Soolishinii sadhumaa akka argatu gochuudhaaf amma yaaliin godhamaa jira jechuudha. Kanaaf ammayyuu Itoophiyaan kan gochuu qabdu diipiloomaasii nagaa ta'e gochuun barbaachisaadha. Wal wajjin guddachuu, wal wajjin misoomuu. Kana yoo godhan malee gonkumaa upstream side yookiin immoo nu warri gararraa jirru kun bishaan osoo qabnu dheebochuun qabu. Bishaan osoo qabnu beela'uun qabu. Bishaan osoo qabnu ibsaa malee buluun qabu. Uummanni keenyas ibsaa malee jiraachaa jira. Uummanni keenya ibsaa argachuu qabu. Industiriin babal'achuu qabu. Misooma babal'achuu qabu. Akka nu jalaan tuqamne jedhanii waan kaasaa turan sun Itoophiyaadhaaf acceptable miti. Maaliif Itoophiyaan dura kan isaan addaan hirmatan sana keessa Itoophiyaan gaheenya waan hin qabnee fi sanatti itti fufuu hin dandeenyu. Wanta kana ta'eef gara fuulduraatti operationis ammas amma guunnee xumurrutti Itoophiyaan sanumaan itti fufti. Isaan immoo hopefully eeggatanaa flexibilii ta'u jenneeti kayyaan. Piroojektiin madda anniisaa hidha haaromsaa gaaf xumuramu anniisaa elektiriikaa meegawaatii 1,000 maddisiisuun yaadameef kuni guutinsa bishaanii marsaa lammaffaan boodas yeroo muraasa keessatti anniisaa elektiriikaa maddisiisuu akka jalqabutu eegama. Biyyoonni yaa'a laga Abbayyaa Itoophiyaa, Sudaanii fi Masriin garaagarummaa isaan gidduu jiru irratti xiyyeeffachuu dhiisuudhaan misooma walootiif gamtaan hojjechuu qabu jedhan hayyuun dinagdee Geetinnat Abbaa Firaa. Dhimma hidha haaromsaa irratti Masriin jaarsummaa gamtaa Afrikaa tuffachuun gara biyyoota garaagaraa deemuun ishiis kan fayyadu mitii jedhanii jiru. Haliyyuu miidhagsaa dabalata qaba.
Malato wan gudaya dani garawjiti kudanda u kantae hidi harum si gudichi Ethiopia dibenta sadde tamawultu murame marsale mafaf bishani tigutamira. Adem si marsale mafaf bishani tigutu ukun lamile Ethiopia fi frota ishega machu machise Sudan irra balalu la iti Sudan Egypte amuhya bishan laga baya bunafi ganna ulfakata akkar gatu taasisera. Lagni abbaya biyota ya lagicha marafga taus Ethiopian tasga bofte lagicharrat misoma kanga gisine Egypte wo gota hedduf gufu taa turtejadan hayyun di nagde gazali abba fira abba malka. Ima biye kenya kisa takkarka kisa mbafan na Egypte. Biye kun otas gabofte. Umo tu manchiman toka sarat tijara. Osirni ekonomi gudda to kubat da tuas ganfa firka rati ijara. Yo Ethiopian biye ofi of dende sufi. Biye ofi rati hirka tutate. Bode raka na je churaf akabi yukun bitin oftu. Akabi yukun digam tu gochura takkar kisani kisan baba. Biyoni wal murman biyota Afrika ta ani, kabeyni rati wal murman lagni abbaya laga Afrika ta yo sojiru, gamta Afrika di isani, banki ad dunya, China, Amerika, mana marina genya fi tasgabi motu mota gamto mani fi ligi araba bira demun, yalid uga biyota biradab sufta sifa mejeran, obbo gazalin. Tokofa biyota Afrika kisa kendiran, wara laganay lo lota Ethiopiaz. Gamta Afrika kisat, isani sirmanna gudda kabuan tae. Lamma fa faida sani tu kisa jira. Lamma fa faida Afrika tu kisa jira. Hinne ya bai hita Ethiopia kofamit. Akka Afrika tisa tokofa fi akka dunya tisa tolba fa. Hita gudda da bai, sena kabis. Ethiopian kena milkaun Afrika milkau of kisa ka. Lemmilin Afrika ekonomi dan, maluman sani, koloni jelati gadibuye hundu, wan Ethiopian ujjetu kana itti bon wan taani fi gere kanan akkat ibde milkaun dandenye bekti kanaf hamma fete demtu bu aniji Egypt aske set milkaun jedu kapti biyonni sadan gamta Afrika jalet rakko walo isani nagam furachu qabu kanjedan hayun dinagde obbo gazalin gara fula duratis misoma walof walwajin hojjechun baye murtesa dajedan Ethiopian bikiltu abdu kana gara Sudan kana tisasnu fedabar situ walin damna walinna no Wono gona jadu dergege. Yero Ethiopia gabbe kasit bikil tu rabu kan kamera ni julle kana isa akar geta moji la milen Sudan he dunen or Egypt le nor do. Nu momal jenna yero san. Baje tanu itim bikila kana damfisne omisne na no ba Afrika ti bellis nu kana laga baya kasne rahit da tu yo imbarbanne akar omni bayate na non kun garaga moji tin jijiramne frobar gachuf bikila kana bitanu gargara jenna. Mal jadu ya rokana dubin uga kana male fulduran tikana male injuru rejeran heddu jiru saganta ashara magarisa marsa sadafa Ethiopia wifnu mata dure jerun gagge famajrun hangamat bikiltun biliona sadifi milona dibator baul laba musa koren saganti chekende subek sera oji bikiltu dabu kana ratti sawasni demakina nakair matu Koreng kun uamicha dabar sejra nur amano dabar tekabang. Dula syara magari samar sa sadafas rakabiyati matadure Ethiopia ha uisun jadungge gefa majuru ilal chisun koreng kinde situ sa ganticha ipsa kenneram. Bikiltu bilena ja akabiyati bilena toko ammo akabiyota olla tidabuf bufata bikiltu kumadibba toko fi kumadigdame afuri olkope sungarad abiti galamu isa komishinari komishini bosona fi jijira mahala kellensa federala professor Fikadu Bayyena himanerum. Kajik ima aflat gon lagon le takalai saga ju bota. Bikiltu bai sunchinati lafti bikiltu nitidabatu hektara miliona toko kaptisagal adda bahera lafti kunis bosonaf konnak ndafi do magarisuma magala jadamani kanadabanid dula kana walkabate hojilena nuletti hojitaman. Kara Ministera Innovation and Technology Portali Kopaikis Kan Galanta Udefandolen Kunnen Sernan Portali Kanarata Ukab Kanaratis Cheminan Ojitam Filanno Biyale Sawat Abajiku Dafurge Gefa Mechinati Bikiltu Hawasni Dabe Milena Saddeta Miturba Dabalate Nanuleti Wajirale Mutumma Federala Wafihir Mannak Amuledi Misani Nalatun Biyake Sati Bikiltu Dabuf Karorfami Bilena Jakesa Angam Mati Dibbenta Jata Mitukontaw Dabba Muisa Misenza Koricha Kanta Andeta Ministera Konna Abba Usman Surur Himanirum Yatlai Kullochum Nazihu Yandijambar Nanulene dun saganta guyato kotibikiltu edu abu
gaggeessaa jiru. Hanga ammaatti sagantaa kana naannoo Oromiyaa, Gaambeella, Beenishaangul Gumuz fi naannoo Amaara gaggeessaniiru. Waliigalatti biqiltuu dhaabuuf karoorfame biiliyoona 6 keessaa hanga ammaatti biiliyoonni 3 qabxii 71 dhaabameera. Kunis dhibbantaa 61 jechuudha. Kanaan dabalatatti waajjiraaleen mootummaa federaalaa hojjettoota isaanii hundaa hirmaachisuun Finfinnee fi guddina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneetti iddoo dhaabbii biqiltuu fudhachuun sagantaa biqiltuu dhaabuu gaggeessaa jiru. Bara kana akka waliigalaattis biqiltuu 4,000,000 dhaabaniiru. Fuulduratti sagantaa guyyaa tokkotti biqiltuu hedduu dhaabuu akka biyyaatti geggeeffamuu fi sagantaalee biqiltuu dhaabuu kanneen biroo irratti hawaasni dammaqinnaan akka hirmaatu miseensa qorichaa kan ta'an ministeerri bishaanii fi jallisii Dr. Injinar Silashii Baqqalee dhaamaniiru. Agaraawiiw yaandi jambar teetakalaa maraa gabar heddaasa giddibaachinan. Sagantaan guyyaa tokkotti biqiltuu hedduu dhaabuu marsaan itti aanu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa. Kufama biyyoo irraa ittisuuf yaadamee yaa'a laga Abbayyaa keessatti gaggeeffama. Sagantaa kanaan naannoleen biqiltuu mataa isaanii dhaaban kan jiraatu yoo ta'u hojjettootni waajjiraalee federaalas saganticha irratti ni hirmaatu. Waamicha biyyaalessaa kana yeroo dhiyootti kan beeksifnu ta'a. Akka waliigalaatti hirmaanna lammiileen waajjiraaleen mootummaa miti mootummaa fi miidiyaaleen taasisanis ni galateeffanna. Yeroo qophii yeroo biqiltuun dhaabbatuu fi biqiltuu dhaabuun booda of eeggannoonii fi kunuunsi taasifamu guddina biqiltootaaf gahee guddaa wanta taphatuuf uummanni kana xiyyeeffannoo keessa galchuun akka hojjetus waamichi dhiyaateera. Duudhaa sirna gadaatiin hojiin tajaajila lammummaa hojjechuun jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuun cinaatti aadaa waliif birmachuu kan jajjabeessudha jedhame. Godina Baalee aanaa Diinshootti hojiin kenna tajaajila lammummaatiin dareen dabalataa mana barumsaa fi manneen barnoota harka qalleeyyii manneen namoota harka qalleeyyii birrii 2,500,000 tilmaamamu ijaaramee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Baaleetiif hawwiitaa fasa. Godina Baalee aanaa Diinshootti hojii kenna tajaajila lammummaatiin dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii mi'oo gaarfaa gaasaraatiin dareen dabalataa mana barumsaa baasii birrii 2,500,000 tilmaamamuun ijaarsi isaa eegalameera. Kana malees manneen namoota harka qalleeyyii haaromsamaa jiru. Jiraattonni aanaa Diinshoo hojii tajaajila lammummaatiin dareen dabalataa manneen barnootaa isaaniif ijaaramaa jiruu fi harka qalleeyyiin haaromsi mana jireenyaa isaanii eegalameef hojii tajaajila lammummaa kanatti gammaduu isaanii himuun qaamolee deeggarsa kana taasisanis galateeffataniiru. Waan kana nuu kenneen beeku waan kanallee arginelleen beeynu rabbiin galanni haa gahu bara baranaati. Bara jijjiiramaa kana keessa waan kana argachuun kenna dhagahuun ati argachuu miti arginii akkana ijaan laaluu miti dhagahumayyuu argitee zamana dheeraadhaaf bara dheeraadhaaf mootummaa dhufaa taraa hunda gaafannee rakkoon kenna nuu haa hiikamu karaa mootummaatiin nuu hagana taane hagana kunuunsine maaliif nu biran dhaabanne nama jenneet. Dhufaa taratti iyyataa baanee nama nu dhagahu dhabne amma akka nama abjuu keessa waan gammachuu argee natti fakkaata. Rakkoon nagaa isaan hin ga'in hamtuun isaan hin argin daa'imni isaanii siqaayii hin argin. Ilmoon isaanii akka isaan naa dhaabbatan kanatti ilmoon isaanii haa dhaabu. Itti gaafatamaan tajaajila bishaan dhugaatii mi'oo gaarfaa gaasaraa obbo Kaalil Huseen dhaabbanni tajaajila bishaan dhugaatii godinichaa qarshii 2,500,000 daree barnootaa dabalataa fi waajjira mana barumsaa ijaarsa isaa jalqabsiisuu himaniiru. Tola ooltummaa daree dabalataa lamaati kutaa barsiisaa yookiin istaafii tokko kan hojjetamaa jirudha. Hojjataa gara 2,500,000 ta'uun kuni kan raawwatamuu danda'e 30% hojjataa irraa kan walitti qabamee fi 70% baay'ina dhaabbatichaa ta'uu kan hubatudha. Bulchaan itti aanaan bulchiinsaa godina Baalee obbo Odiidhaa Guddataa hojii tajaajila lammummaa hojjechuun duudhaa Oromoon sirna gadaarraa dhaalee waan ta'eef duudhaa kana cimsuun godinichatti hojiin kenna tajaajila lammummaa karaa qindoomina qabuun xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Duudhaa Oromummaa ganamaatti deebi'e Oromoon yoo jedhamu cal jedhameetii miti jechuudha. Hojii fakkeenyummaa qabu kan safuu fi eenyummaa Oromoo ganamaa qabu karaa guutuu ta'een hojiirra oolchaa jirra. Inni kun cimnee itti fufaa jirra. Har'a hojii gaarii jalqabne ganama biqiltuu dhaabne amma pirojektii kana jalqabsiisaa jirra waan ta'eef bu'uura dhaloota saba keenyaa cimsinee fuulduratti akka inni bahu gochuudhaaf hojii fakkeenyummaa qabu eegallee. Daawwataa kan jirtan televizyiinii Itoophiyaatti gara oduu maddeen biyya alaa irraa arganitti dabarsa.